Namni hamilee namaa ajjeesu namoota nama dhiyaatu, firoota, saahiboota, akkana akkana. Akka nama waa beekuu si goggo. Maal ture deebisaan kiyya? Ansin dhaga'u, ansin dhaga'u dhaalenee nama agarsiisa. Atis saahiboota kee haa ta'u, firoottan kee haa ta'u, namoota siin marse, ka jechan taane siin jiru, ka kaayyoo teetirraa si sakaalu, ka miila si jalaa dhahuu fedhu hunda akka inni arraba sirra dheeratu hin ayyamin. Stop, dhaabi jechuu ni qabda. Dhaabi jechuu ni qabda. Bara Alaamuddii wajji nyaannee, bara ijoollummaarraa wajji guddanne, akkamittiin akkana jaan sasoo ati maal jette jechuu malta. No, hin jiru haaseen akkana. Bara abaluu wajji nyaannee akkamitti waan hin taane jaan. Abool jee mormaan. Abaluu wajji eessa jira taphni kanaa? Ati wajji nyaatte hundi saayiba keetii miti bar. Gariin tirii harkeeti nyaataatu irra jira. Atis tirii sanirraa nyaata nyaachuuf jirta. Ni beelawee dhufee si wajji nyaate dhume. Asi wajji nyaate hundi saayiba keetii miti. Hayyamuu hin qabdu. Qatalatul ahlaam, ummata kaayyoo namaa nama jalaa ajjeesu kana akka isaan arraba sirra dheeratan hayyamuuf hin qabdu. Stop, dhaabbu jechuun ni qabda. Anna imala kiyya irratti saayiboota kiyya walakkaa ol dhabeetiin jira. Sababa jecha hin dandeessu, hin dadhabe, hin rafa, hin dandeenyu, akkamitti daleen hin aboo kutaa deemaa. Maashi deem, maashi deem. Maal naageen? Akkasi. Namoonni siin marse akka dhiibbaa sirra godhan hin ayyamin.